kabajni hundi fama jarmiya qabsoo Oromoo hangafa hundi fama jarmiya afran qalloo waggaa 64 sirna gargaraatiin biyya Saudi Arabiyaatti kabajame irratti ergaan gargaraa dabruun ibame. Dooniiwwan Itoophiyaa sadii baha giddu galeessaa irraa boba'aa fi meeshaawwan hedduu fe'aniitiin karaa irratti danqamaa turan Jibuutii gahuun isaanii dhagahame. Poolisiin federaalaa Itoophiyaadha nama yakka idil addunyaa nama daddabarsuun yakka hojjechaa ture Yetbaarak Daawutii fi namoota isa jala jiran 9 to'annaa jala oolchuu beeksise. Duguuggaa sanyii Oromootaa Harargeetii fi walgahii Jeenevaa walqabsiisuudhaan qorataan seenaa fi hayyuun Oromoo Ahmadiin Jabal Dr. Abiy Ahmediif ergaa dabarsanii jiru. Daawwattoota fi hordoftoota Egeree Miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti sina dhaqqabu guyyaan irraa eebila bara 2026 handee lambar sinitti himne hangafoota Egeree Miidiyaati amma bal'inuu duttansi. Hundeeffamuun jaarmiyaa qabsoo Oromoo hangafate afran qalloon eega hundeeffamu waggaa 64ffaa isaa biyya Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaadatti sirnoota garaagaraatiin kabajamuu mul'ate. Kabajaa fi yaadannoo hundeeffama jaarmiyaa afran qalloo kan bara kana haala addaatiin kan raawwatame waggaa ta'u hundeeffamni sochii seena qabeessa afran qalloo kun haala milkaa'ina qabuu fi bifa dinqisiisaatiin kabajamee jira. Afran qalloon bu'uureffamuu adda bilisummaa Oromootiif dhaabagee guddaa taphate waggaa ta'u dhaabni qabsoo saba Oromoo bifa bittinnaa'een walitti qabe adda bilisummaa Oromoo bara 1969 odoo Maqdishootti hundeeffameen dura jaarmiyaan afran qalloo qabsoo sabaa bifa bittinnaawaatiin taasifamaa ture walitti qabee humneessuudhaan waggaa 64 dura magaalaa Dirree Dhawaatti hundeeffamuun miseensota qeeroo ganamaa qaruudhaan adda bilisummaa Oromoo akka hundeeffamuuf dhaabagee guddaa taphate ta'uun ni yaadatama. Afran qalloon artistootaa fi qabsaa'ota bahaa kanneen akka Abubakar Muusaa, Usmaayil Muhammad Adamee fi Dr. Artist Jaalee Shabboof Shantam Shubbisaa faan kan hundeeffame yoo ta'u jaarmiyaan guddaan saba Oromoo ta'uun bu'aa qabsoo Oromoo amma mul'ate kan ittiin galateeffatamu ta'uu yaadatama. Kabajinii fi yaadannoon jaarmiyaa sabaa kan ta'e afran qalloon waggaa waggaan kan yaadatamaa ture waggaa ta'u bara baranaa ammoo waggaa 64ffaa isaa haala addaatiin biyya Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaaditti kabajamee jira. Kabaja guyyaa hundeeffama afran qalloo waggaa 64ffaa kanarratti artistoonni kabajamoo Oromoo kanneen akka artistii Maadii Sheekhaa faan argamuudhaaf ayyaanni hiika addaa akka argatu taasisee jira. Saudi Arabiyaatti ammas ambaasaaddarri Itoophiyaa pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii ambaasaadar Muktaar Kadir argamuudhaan dhaamsaas dabarsee jira. Ambaasaadar Muktaar Kadir kabaja hundeeffama jaarmiyaa afran qalloo kanarratti haasawa taasiseen ayyaanni kun hambaa bara baraa tokkummaa boonsaa aadaa fi qabsoo waloo eenyummaaf beekamtii argachuuf godhamu yaadachiisa cimaa ta'e kan dabarsu ta'uu ibsee afran qalloon mallattoo hamilee fi hafuura hirraafamne seenaa dhaloota Egeree kunuunsuu ta'e akka itti fufuus dubbatee jira. Qindeessitoonni fi hirmaattonni hawaasni Oromoo as mootummaa Saudi Arabiyaa keessa jiran hundaaf seenaa Oromoo keessatti boqonnaa barbaachisaa kana kabaja akkasiitiin yaadachuu keessaniif galata onnee irraa burquun qabaa jechuudha. Ambaasaadar Muktaar Kadir dubbatee jira. Uummanni Oromoo dhaloonni ammaa walitti dhufeenya hubannoo cimaa dinqisiifannaa aadaa fi gamtaa wal kakaasuu itti hafuufanii ergaa jahus ambaasaadar Muktaar Kadir dabarse. Kana malees ayyaana kanarratti Saudi Arabiyaatti abbaan gadaa afran qalloo Sheekh Muhammad Daawudii fi abbaan gadaa Alaa qalloo obbo Zakkoo fi abbaan gadaa Oborraa qalloo obbo Habiba Hamza akkasumallee abbaan gadaa Dagaa qalloo obbo Toogoo fi keessummoonni biroo hedduun argamuudhaan sirni kun haala miidhagaatiin akka kabajamu taasisanii jiran. Waltajjii kanarratti artistii Maadii Sheekhaa argamuudhaan sirboota garaagaraa wallisuun hawaasa waltajjiirratti argaman seenaa afran qalloo yaadachiisuun bohaarsee jiraachuu mul'ate. Gara fuulduratti illee afran qalloon galma abbaa gadaatii fi galma afran qalloo sadarkaa isaa eeggatee magaalaa Dirree Dhawaa keessatti ijaaruuf karoora qabaachuun illee himame. Dooniiwwan Itoophiyaa sadii baha giddu galeessaa irraa boba'aa fi meeshaawwan hedduu fe'aniitiin karaa irratti danqamaa turan Jibuutii gahuun isaanii dhagahame. Guyyoota hedduuf karaa irratti danqamanii kan turan dooniiwwan Itoophiyaa cufamuu ulaa Hormuuzaa dabalatee rakkoowwan nageenya baha giddu galeessaatti eegalamee jiru walqabate dooniiwwan kunniin imalanii gara Jibuutii akka hin deemne karaa irratti dhorkamanii dararamaa kan turan yoo ta'u yeroo ammaa kana Jibuutii qaqqabuu isaanii odeeffannooleen bahan ni addeessu. Dooniiwwan kunniin boba'aa dabalatee meeshaawwan hedduu ulfaatiin isaa meetirtoonii 100 fi 40 ol baadhatee imalaa kan jiru yoo ta'u yeroo ammaa kana Jibuutii qaqqabuu isaa ibsameeti jira. Kanaanis dooniiwwan kunniin meeshaawwan isaan fe'ee jiru gara Itoophiyaatti kan galu yoo ta'e rakkoowwan boba'aa biyya keessatti mudachaa jiru gartokkee isaan hir'isaa jedhamee eegamaa jira. Rakkoo baha giddugaleessaa keessatti uumamee wal qabatee gatiin boba'aa Itoophiyaa keessatti hedduu dabalee kan jiru yoo ta'u kana qofa osoo hin taane qaala'insi jireenyaa fi daballiin galteewwan meeshaawwan garaagaraa irratti akka biyyaatti dabalee argamee jira. Rakkoon baha giddu galeessaa waraana Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti labsanii wal qabatee baha giddu galeessaatti mudachaa jiru. Adda durummaadhaan biyyoota 15 irratti rakkoo dinagdee hamaaf saaxilee kan jiru yoo ta'u biyyoonni kunniinis kanneen akka Itoophiyaa, Keeniyaa, Misrii fi biyyoota akka Paakistaanii fi biyyoota baha Eeshiyaa keessatti argaman ta'uu isaa kan addeeffame yoo ta'u Itoophiyaanis biyya rakkoo kanaaf saaxilamtee turte ta'uu isheetiin wal
walqabate boba'aan dhabamuudhaan rakkooleen geejjibaa hawaasa kutaalee magaalota biyyattii garaagaraa keessatti mudatee jira. Kana qofaa osoo hin taane galteewwan qonnaa kanneen akka xaa'oo fi oomishoonni qonnaaf tajaajilan dhabamuu isaanii immoo qonnaa arfaasaa irratti dhiibbaa guddaa uumee jiraachuu isaa gabaasaa turuun keenya kan yaadatamu yoo ta'u, kana irraa gartokkee furmaataa ta'a kan jedhame dooniiwwan Itoophiyaa meeshaawwan garaagaraa fe'aniitiin karaa irratti danqamanii turan yeroo ammaa Jibuutii qaqqabuu isaanii dhagahamee jira. Daldalaan seeraan ala namoota 3,000 olii biyyaa baasuudhaan akkasumas yakka jecha nama 100 ol ukkaamsuu fi dubartoota 50 ol gudeeduun himatame. Yetbaarak Daawit guyyaa irraa namoota isaa wajjin hojjetan sagalee wajjin to'annaa jala oolchuu poolisiin federaalaa Itoophiyaa beeksise. Poolisiin federaalaa Itoophiyaa qorannoo yakka walxaxaa fi daangaa qaxxaamuraa kana karaa odeeffannoo wal jijjiiruudhaan giddugala hojii naannoo waliin ta'uun to'annoo jala oolchuu isaa kan beeksise yoo ta'u, kunis dhaabbata daldalaa nama naannoo Afrikaa ittisuu fi hojjetu Kaartumiin kan deeggarame ta'uun ibsame. Daldalaa naannoo addunyaatti hamaate daddabarsee akka seeraan alaa kan raawwate Yetbaarak Daawit Alamuu naannoo Tigraay magaalaa Shiree keessatti duula walootiin to'annoo jala ooluu isaa gabaafame. Shakkamaan kun maqaa maatii isaa ammoo ijoollummaa isaatti moggaasan jijjiiruudhaan Phaawulos Daawit Waldaa Qajeelu jijjiiruudhaan maqaa kanaan yakka garaagaraa toomanii ta'anii
keessatti ka'an abbaa lafummaa fi qabsoo lubbuu itti wareegamiin kana akka sirrii ta'e ni beektu kan jedhan yoo ta'u golabbii haasawaa isaanii irratti har'a garuu Afrikaa kibbaa seenaa dhiphummaa ishee osoo hin irraanfatiin kanneen Afrikaa fakkeenyaa guddaa ta'aa turte Itoophiyaan sirna apartheid Neelsan Maandeelaa leenjisuudhaan birmadummaa Afrikaanotaa kan itti kabachiistee fi paaspoortii Itoophiyaaf deeggarsa maallaqaa gochuun qooda ishee bilisummaa Afrikaa kibbaa qooduun seenaa nama boonsu kan jedhan yoo ta'u hogganni muuziyeemii Adwaa ijaarsa biyya League of the Nation irratti haqaa fi falmattee hogguu taatu weerara lafaa fi buqqa'insa iddoo kamittuu raawwatu mormuudhaaf dirqama seenaa baachaa jirti Afrikaan kibbaa jedhanii jiru. Itoophiyaan seenaa guddaa akkanaa osoo qabdu mooraalii akkamitiin Israa'eloota akka deeggarte hin beeku kan jedhan qorataan seenaa Ahmadiin Jabal biyyi keenya Itoophiyaan waan akkanaa hojjettees hin beektu yoo jedhani Itoophiyaanonni bara Najaashii irraa qabee cunqurfamtootaaf gaachana ta'uun sagalee dhugaa fi iddoo qubannaa fi haara galfii isaanii taatee jirti. Mootummaan keenya murtee kana irra deebi'ee ilaaluu fi sirreeffama seenaa barbaachisu akka godhuuf kabajaa guddaadhaan gaafadha jechuudhaan ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediitiif dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Odeeffannoo wal qabatu biraatiin dhiheenya akkanaa lolaa Iraanii irratti labsiteen Israa'el babal'ifannaa lafaa guddaa karooraa qabattee jiraachuu ishee kan agarsiisu odeeffannooleen harka Iraan galan kan addeessan yoo ta'u kanaanis Iraan dabalatee gartokkeessuu Arabiyaa Yemen galaana asqaxxaamuruun Eertiraa Jibuutii fi Somaaliyaa hanga tokkoo fi Itoophiyaa naannoo Affaar irraa gadi seenuun baha Oromiyaatii fi Somaalee gartokkootti qabattee akka jirtu kaartaa babal'ifannaa ishee irratti suuraan kan agarsiisu yoo ta'u kanaan gamattis biyya Misrii gartokkee qabachuudhaanii fi biyyoota Eeshiyaa fi Awurooppaa gara oliitiin qabachuuf kaartaa babal'ifannaa ishee keessatti kan addeessudha. Haala kanaan kan itti fuftu yoo ta'e Israa'el dugugaa sanyii isheen raawwattu Filisteenota irratti kan dhaabbatu qofa osoo hin taane Itoophiyaas gahuu hin oolu kan jedhuu fi yaada kaartaan miliqee The Greatest Israel kaartaan jedhu miliqee harka isaanii bahuudhaan wal qabate qeeqni guddaan torbee darbe keessatti irratti geggeeffamaa turuun isaas kan yaadatamudha.